السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المان أرومو ورّي الدنيا هنا قبّا جرتان هندي كيسانو أكم جرتان نجاة كيساني الحمد لله. أنا برا نجاة نجاني كي يبقى ما جرتان اللي زهايسة بلالي إيه قارين كت أموري اسم برا قون سنجا. الحمد لله نجاة كمنا الحمد لله يوجد نمالي وانتي تكندفو مال جنان غير روان هاراي أرجينا وان تيفجتشا. الحمد لله يوجد نكم أرجينتي كان جعل أكرب بينو تنفيني دعاء قونيشو إن شاء الله رب جل. كان متى أنسون جزيا هندي مدوبدا لما ندا جولي نجري كرو شمرني بلام سكاب ورد إيراتي في شمرني في إن دوبدا ندا جيسا ولنا تفتني سا أنا قفا مدينة نونتي سينغورسا هندا جيسا وشمرن دام سبولو ما سني كاب ولو ما غلطتي وننجا توديو yaan taladala yaa miciyoo yaa dubra yaa shamarran dhiiraaf jecha fin ajjeese wallaahi dhiiraaf jecha fin ajjeesin aboo yoo kun sibiraa deeme dhibbaan lafa jira aboo ka ati jaalatte sanirra ka rabbi sii jaalatee turre caala ati kanaan jaaladha jetta ka inni sii jaalate hin beektu ka rabbiin sii qopheesse hin beektu wallaahi dhiifama naa godhaa xiqqishu ilkaan kanan na dhukkuba keessa hin baase saniif afaan likitti adda baafadhee haasawna dhorka gizee takka takka na dhukkuba saniif dhiifama naa godha sagalee yoo isin jala ciccite inna akkasi wallahi wabillahi dhiiraa koloroksii dhuguu miti mataan sin dhukkubin hay mataan hin jebar maali yoo kun sibiraa deeme kabiraa dhibbaa jira yoo kanaaf jettee ati ifajjeefte ufajjeefte duute inni jireenya haaraa jiraata hin fuudha bultii jaarata akka fedhe jiraata isaaf karaa bal'ifte malee wanti ati isatti dhiphifte hin jiru ammaas dhiira meeqaan tanatu kasi argachuudha hawwu meeqaa jira sii bareedduu qashtii tan shamarran oromoo dhageeffadha anfatiyaa qofaa fi miti dhaamsa qabu isin hundaa fi ifiif mataa kiyyaafillee isin galte wanni kana gootaniif maali dhiiraaf jettanii san waan kabaja hin qabne addunyaa tana gubbatti namni dhage hundi wanni waan kolfisiisaa waan namni ittiin nu tuffatu shamarran oromoo wallahi yoo tana amaarri akkatti nutti kolfisi shamarran oromoo dhiiraaf jettee dhiira jaalattee dhabde koloroksii dhuydi jedhanii gizeen tana ajanda nu godhatanii nu raasanitti kolfan maaliif nama nutti kolfisiiftan boo nama nutti kolfisiisin aboo kanuu gadi hunda nu kolfuu jira yoo tan if eeggadha maqaa nu balleessina shamarran kabajamtuun meeqaan tamii jira wallahi taka jaalatte ka jibbitu kasi jaalatte jaaladhu tasi jibbite jibbi dhiiraaf dhalaanillee way amma mucaan kun si jibbe fakkeenya fatiha maaliif kadhatta maaliif isa jaalatta si jibbi bakka khalaas maaliif kororoksii dhugdaaf yuutuubii fi tiktook kana gubbaa baatee emmii kiyyanatti fida jechaa oolta emmii san malee namni biraan jiru si jammar namni maqaan emmii kun hedduu nama miidha argeetiin jira shamarran hedduun emmii kana himatti si galte mu'aaz jedhanii maali jedhan mubaarak jedhanii maali haay ijoollee shamarranii uf baraa kaasaman hagawum shawwadamtan ammas waan biyyaa baateef yaadadhu miciyyoo namicha kana barbaada biyyaan dhufne ati heerumii siin jettee ummaan teessin ergin yoo heeruma taate maashaallah ilma biyya keetii kachi si jaalatu meeqaa jira kati dhiistee jalaa dhufte meeqaatamii jira kasi jaalatu sanitti dalagaddu nama ta'e waan biyya baateef mallaqate walirra kakkayyadhu tuttulfadhu ka'iiti gali mucaaf sanitti heerum kasi jaalatu sanitti egaa akkanaan jaaban san ta'uu baattoo biyya arabaa si jammar wanni dhufneef kadharas ta'e kadhiiraa wallaahi wabillaa heeruma barbaadan dhufne fuudha barbaadan dhufne dalaganneen nama taane biyya keenya irratti nama gaarii taane nama kabajamaa taane warra keenya kabachiisne ifillee if kabajneetiin kabajaan heerumnee kabajaan fuuna akka aadaa safuu biyya teenya jennee biyyaa baane malee heeruma barbaadu fi fuudha barbaadu namni biyyaa bahe takka hin jiru eegumaas dhuftanii ibiddi isinitti qabatee janaan isin maraachee kadhiirallee qaata ka'ee lakkoofsuma dhalaana kennaa jira asis ta dhalallee gizee gurbaan asin jana itti naqee asin baran siin jaaladha si malee kabiraa bar dhalaa takkan beeku siin jaabaree barbaadeewu si malee dhalaa takkan beeku yaa habibti yaa qashti yaa bareedduuti siifin du'a fooqii kanarraa sii gadi kufa bar muuzii fideetiin sii qala hunda jaaba waan hin qabne sabbaasaati fuudhe si ammas in jaalatta dhiira tokko gizeenni ka'ee gara dhalaa biraa deemu
انت لبرات أبسو ديبي هاي أنا أدوما أنا زيرو مو اللي هي دابي كدو وسو أنا زيرو ني ديمي دلا برات أبسا إيجي مرادو كان غوددو يوت أبسي كايساتين تبسي بار ما تبشان اللي كايساتي كرر كاين نتين تبسو كايساتي مالتو سينكي أتبسو وقفت أبسيت بس غودي فدو نياتي فدو كفدي أغودو أتيس غيا إني سبير أدي مثلا جبيتي جرو حراي قد أتي إسماله خبيرا إجي سينا غرتو سيبودا نمو هدو جرا كسي جالتو والله وبالله هدو جرا إنت لا تنا إيرو كم جاك أنا جالتو تسيلانا جالتي أما ترتين دي ما خجو إسابن كب إيه والله لازم نتي دلان أمالا كان يسيمو نتي دلان كانوا جالتو إيفني كانوا جالا نجلا ديم كانوا جالتين يمراتو هدو جرا أوسو إني سين جال ديابو كفيت التين سجراتي سا غرق يكوتو نيرو مسينجو نونجووتي كجالا نسام فانا قبني ديمنا كمو بيكو سامدي والله ما يا شمران تينيا إربا كيسا جرتني كا أدمك والله سري متي كون جالال ما جالتي متي جالال اللي فلقويتا دي ربي تو نمتي كنا بغا جالت غرو جالال اللي دانغا قبا جالال اللي كاتا قبا جالال اللي يرو قبا جالال اللي بك قبا جالال اللي أمنتا قبا جالال اللي چون قبا جمع قاف رسولك إن الله ينجر رسولك إن الله هذا مناس عنك تجالة نبيته صلى الله عليه وسلم واني كان هند في دقرو بدين جدا جالة حرامات فيسبوك أنا رتل هدو ردو بچوتو إيجا خليتي برج دوغتي ميقال دي ويسي قرو عن دران أكسي أكن عنقلينيتي مچيوت أنا جارسا إسينا كيدي وقافو كجتو ريجتي يوك يمالي سي جارسا سيتين سي أبا مناتي سي ككسيت إرادو بچوتو والله فيسبوك أنا كبت سامبودا يو سين جال اللي سيتي شو لقو إفجبيو خلاص والله وبالله إفين جبي مالك جنة جاللتي حراما أنتي سي أكن نمي تخان نكارن قبتو سينفوني سي جمر وقا أفرمال جتشو سو ججرات تيچو ناتي إفي وغرسيت إفي مترتيف بافت سي جالتا ورق يتر كدو جين نكاي دد إتيرو سي جبا تريرامي كبيرا خسي جالتو هدو جر ببريدان كشتين لال إلمان أرومو ببريدا أجائبا خنالا كدلا ميكا سلامو چوما خنا أرغا ما شاء الله جتي تغرر ربي سيفي ديا فتياتي يا شمرات أرومو اندي خيسانو نمي جتو كجا قبطاني متاني سنين دقوم والله سي جمع إيراج متاني سنين دقوم كولورسي بانتاني كولورسي دقو سونتي متاني سنين دقوم أن إيراجي والله وبالله إيراجي كولورسي دقو إيسيتي إتليسي كجبو دبوف جروتي يا خيستي dhugaa dubbachuu yaam jiruu kiyya keessatti nama tokko jaaladhee jira maraadhee fi jira garuu akkanan taane ammas ani isaan ka jaaladhe nama na jaalatuun jaaladhe hireetu gargar nu baase biyyaan jiru biyyi inni jiru garagara sababa kanaatiifin maaliif adda fagaanne wal fuudhuuf karoora qabne garuu wal fuudhuu hin dandeenye biyya garagara waan jirru saniifin inni sachini maraat ani sachini maraadha homaa gochuu waan hin dandeenyeef bakka jirru mataa wal maraachuu wal bira dhufuu moo hin dandeenye biyyi wal bira dhufuu hin dandeenye si galte bakka hin jiru kan inni dhufuu hin danda'u bakki inni jiru san dhaquu hin danda'u kalaas maal godhuu qabnu wal eebbisnee du'aayii walii goonee fuudhiin kee wallahi wabila fuudhee ilmaan qaba mucaa ilmoo dhalee nagaan jiraachuu jira anis alhamdulillah akka obbolummaatti garuu hin jaaladha arraas jaalala turee mi duraan akka obbolummaatti arraas hin jaaladha naaf dawwalanii dawwalaaf jaartii isaatiin wal beekne ilmoo isaatiin wal beekne bakka eega jaalalaan hin taane obbolummaa walitti dhiyaatanii sammuu walii wal tasgabbeessanii akkasi jiraachuun hin danda'a miciyyoota oduu akka obbolummaatti mucaan kun itti kadhiyaatu taate jechuudha akka obbolummaatti osoo itti kadhiyaatu taate miciyyoon tun hangana ta'etu hagana maraatu wallahi kalee dubbatte arra ganam dubbattee jirti akka obbolummaatti itti lennatti dhiyaadhu jeeni dadhabee mucaan bakka khalaas jibbe taanaan ima jibbe si jamar nama si jibbe maa jaalatta nama si jibbe hin jaalatiin ka dhiirallee ka dhalallee hin jaalatiin dantaasaati ka si jibbe hin jaalatiin jibbamnaan jibbamte ati bargizee tan waa balleessitee miti mumkin waan wayii si gaafate waan san kennuufi diddee maallaqa ta'e waan ta'e isintu beeka sababa sanii si jibbe ta'a ta maallaqatti kennitu argatee jechuudha atis itti boon ittiin kanneen maallaqa ka'e kabiraa kasi jaalalaaf si fedhuu jira isatti heerumta dantaasaati ammaas jaalala keessatti dhiira maallaqa si gaafatu hin heerumin si jammar inni kasi fuudhuuf kan
maallaqa sirraa barbaade taanaan qilee biyya san jirtutti mataan gadi haa garagalu fedhu karabaa qabatee innummaan mataa isaa koloroksii haa dhugu wallahi ati bishaan qabbanaa dhugi siin garsiisa laa dhugi bishaan qabbanaa dhiiraaf jette koloroksii dhuyda bismillah arrahmaan irrahiim dhiira kuma tadachii guutte ta'an si galtee fatiyaa nama hidhuu dhaban nuti hundi warra kaayiroo keessa jirru badii qabna dura turte fatiyaan hidhamuu ka qabdu gaafa isin tiktook gubbaa baatee suuraa isaaf dura keettee booyuu turte isaan biraankii seene hitaphatti seene diraamaa dalaydi seene silaa fatiyaa namni warri silaa amma akkatti namni hundi ajandaa isii godhatee feesbuuka FB dha tiktook fi maal hundarratti dubbachuu ture sun silaa guyyaa isiin jalqaba suuraa gurbaa if dura keettee haasa'u eegalte san silaa guyyaa san gorfamte fatiyaan irra koloroksiin dhuytu wallahi wabilla baatii 8 jette eegam caana adda baane baatii 7 kana guyyarra isiin iyyuu turte takka callisteen baytu seenaa isaa waa wajja barsan hunda haasa'u turte bargid dhugaa dubbachuuf jaalalli haraamu macarrashaan isii akkan immoota boru gaafa du'anii qabrii galan rabbiin namatti dallanu tana daran yoo duutes haraama irratti duute jaannanni hin jiru lubbuu tokkoffaa lubbuu kee ajjeeste lammaffaa mootuyyuu wannummaan ati irratti duute sunu haraama jaalala haraama ati irratti maraatu jirta osoo jaarsa kee abbaa manaa kan kee taate akkas godhatteellee okee bareeda xiqqishuu sababa qaba garuu namicha argaa isaa asitti barti hiniin heeruma ittee biyyaan dhufni osoo heerumte hayyee bareeda osoo kabajaanuu ni kaarraa qabaate namicha wanta kirraan qabne kana maaliif isaa jecha mataan si dhukkubee maraatee akkana godhatta badiin guddaan keeti shamarran oromoo nama meeqaan jira ka koloroksii dhugu kun fooqirraa if darbu kun kaanuuf godhu dhiiraaf jecha ifiin ajjeesina mataan isin dhukumi watakka nama si jaalate ittiin booniin kabajaadhaan maatii keetitti si ergatu heerumi yoo kaayyoo heerumaan qabaatiin waan biyyaa dhufeef kaayyoon qaba kaayyoo kiyya galmaan gadhee san booda heeruma yoo jette akka kiyyaatti itti midhugaa inkijibin siin jaaladhette yeroo irraan oofin abbaa kiyyaan karoora kanaatiin qabaadeen fuudhi jeen yoo lakki haqati kaayyoo kan kee fixattu siin eega jee okee si haa eegu an amma kiyyaatti karooraan qaba biyya waan dhufeefiin qaba kaayyoo kiyya waan dhufeef galmaan hin geenye ganaa itti jira inshaallah rabbi na gargaara dhiira jidduu kana dhufeetiin siin jaaladha siin fuudha jiru yeroon kennuuf osoo jaalalli feetellee na qabdi jechuudha si jambar jalqabumatti akka jaalalli na qabni irraa hin dhufeeka maal jennaan jaalala keessa seenanii keessaa ba'uun hin ulfaata isinii meejjira jaalalli akka nama godhu argeetiin jira keessaa ba'uun hin ulfaata jaalala osoo ittiin seenin dura jalqaba ijaa gurran qabdu jaalalti maraattuudha nama maraachiti duruma wannummaa bakka jaalalaa sanitti si geessu haasaa dhedheeraa argite haasaa dhedheeraa dhiira hojii gootu kana jaalala san keessa akka seentu kasi godhu osoo bakka san hin gahin dura dhiira tokko yoo obbolummaan wal barte wajjaase akkam nagaa fayyaa cuufi maal isaa dheertu wajjaasoon akka shari'aatti illee nayyamu akka akkuma waa hundaatitti illee haa nayyamamu dhalaaf dhiirri kaa jaarsa ta'e wajjaasoo barqixan hundi naasofna haasaa jaalala gisee inni sitti fideerraa dhaabbadhu if beeyta kaayyoo qabda waan manaa baateef qabda immoo kana bira taree lakki anis dhalaadha nyaadheetiin dhuga heerumeetiin bultii jaaradhee hojii jiraadha jette namichi sun waan si fuudhuuf gaafadhu maaliif akka si fuudhu yoo haadha manaa ta'e si godhatu bultii ittantee taboruutti isaa taboruutiif yoo kasi fuudhu taate teeru jalqaba maallaqa si gaafannaan mataan isaa gadi haa garagaluun jee bara maallaqa kee waliin qabatee biyya isaatti mana jaaratee san booda gaafa walloltan manni sun ka isaa ta'a ati qullatti hafta biyya isaan beeytu asii bartee fedhu inni jimma fedhu harargee fedhu baale fedhu wallagga fedhu biyya fedhe haa ta'u ati feetu arsii ta'e feetu jimma ta'e feetu baala biyya feete ta'e ati wal jaalattan wal fuutan yoo kiyya gandaa'uun ergatuunsa osoo gandaayyuun ergatiin achuma bilbilaan fayyaa abbaa miciyoo ni kaa naayee dhiini kaa gettee abbaan isallee intala jaartii hiisisuu fedhe ni kaa godhichisisuu fedhe jechuudha. Gizeechi raas deebitan immoo hin maraata walitti hiikitan qiyaamaa buusta. Hin boochan nutti as baatanii nutti hin booyina anta akka isinitti hin boo'u ammallee isinitti boo'een beekullee hin booyullee. Waan feete yoo taatan keessan mana keessatti dhoofadda maali wanni isin akkana gootaniif sirrii miti kun. Wallahi sirrii miti badii guddaa tarabbillee tana mallee badii guddaa keessa jirta. Badii tanarraa deebi'a irraa bari'a dukkana kana keessaa kaa irriba jirtan shamarran irriba jirtan dhiirani kaa irraan qabne jecha maraatuu sammuu akkana godhuun sirrii miti namatti dhagema wallahi shamarrummaa ani fi dhalaa ta'uu kiyyaa'uu jibbeewu kalaas maal dhalaa kaayyuu qabdu maqaan balleessina shamarran keessa waan shamarran kaayiroo jan shamarran kaayiroo maal taat maal balleessitu waan isin gootan qabdu
hundi kaayyoo qabdi kabaja qabdi isinii galte kabaja keessanii jiraadha shamarran nagaan dalagatu ta nagaa mana madaamii dadhabdee galtu maqaa nu balleessu jirta wallaahi la'azim maqaa nu balleessina تخارق فامي تبي يهون تتيسو تكنا قوت يدو جرا تالبي وفران تون تاجا فوق الراف دربي تفاتا أفر الراف تفا بسم الله الرحمن الرحيم وكان إيربي ستي أتجرين يومان كذي ستي الفاتة شيطان ستي تطلشة مرات وكوفي فوق الراقف زينجو جلادي دي شيطان سك أبتي عذاب سينو فدا جلادي دي نما أكلة تينتل أتي كبجم تودا والله هذا إيراد هذا الرسول صلى الله عليه وسلم هذا وردفتوت رسوله هنداتي كبجمت أتي كخديجة أتك سمية ولا تدير ربي تيجدود تجال كبا دير ربي كبج أتك عائشة تبو كعائشة دي أك واودات يدي مالك إفراك شيء ستا يا شمرات جزء إسين أف كبج نمني سين كبج جزء إسين أف جالت نمني سين جالت سنقلتي نمني إكتي إسين كذا تنكون إفيفو جزء ستين أفلا إفيف نخد أتجا كبجي سين بولجو سر ديما kasi bulju kasi jaalatee si kadhatee si fuudhe san kasi kadhatee si jaalatee si kadhatee si fuudhu deemu teerum kabajaan deemtee haraman dalagin ka harama asitti dhufe alatti deebisi balbalaan deebisi ittiin seenin ifittiin seensisin yoo tasa dogongortii harama seente irraa tooyibadhu anam akkanatti fakkaatutu mucaan kun waggaa 4 hojjetu reega etteerra mumkin mucaan kun tooyibatee namni faa gorsuu danda'a eega namni wal gorsaami harama irra turuun kun gaarii miti miciyyoo tana fuudhuu feeta lakki fuudhuun fedhu mumkin inni jireenya kaayiroo wajji jiraadhe maallaqa sirra godhee akkanaa mira jireenya wal beeyinaa milikki wal beeyinaa maallaqa irraa xab godheetuma sambooda haraamallee hojii dalagee waggaa haga kaayiroo keessa jiru wajjiin jiraadha sambooda deemeetiin tabiyyatii yaa fuudha jechuuf hamala jiyyootu mumkin jaalisaa waan qabdu takka irraa wanni isiin achi kaayyatu hin jiru inni bareemi inni daldalu jira mumkin tana ta mul'atte malee achiin gara biraatti ta'e irraa daldalu jirullee hedduu jira ta'a. دلدلة خنا أوصو ديمو خنا مني دلدلة أتي صبان دلدل تبري رافلو تكون اللي مشيو تقول لي حرام ربي تينكا فتا ديسي جانين كا أما اللي حرام دلدلة قد جرت تقول اللي رت حرام براتي ديسي جاني غرسان ثامي لو كسموني ساتو إسا غرسامي ره كلاس وان تلاس رتين دابو كبجت دابا جاين كفيتش جزء إني دابو إسيني مو مجا كنا جالتا حاجة إن وجي جرات وجي جرات ده سامبودني كان هيدا تيتك كوبر رجرتي سامو في تيمتك inni duraanuu kontiraata isii fuudhe malee jaalala bultii boruu haadha ilmoo gochuuf miti. Kontiraan isaa dhumate inni deemu isiin asii maraatu tajaajiba keessa jirti. Sambooda suura isaa fiddee sirbiti as baatee naa iyyiti koloroksii naa dhojji naa duuti ofeeti rabbiin deebise malee tama duutu galte maali kun jaalalli haraamaa dhumti isaa akkana. Ifi eeggadda shamarran haaqilataa inni eenyu dhiirri isa malee hin jiru. way maal inni kun addatti maal inni ka akka misil inni siif maal dhiira biraa ijjite maaliif arguu dadhabde kasi jibbee guizuma san itti cufilaa onneete gixxam godhi itti cufi fidi ka biraa haaraa qashti wallahi ka ajaa'ibaa kana kata firraa quban qabne si jaalachuu jira kasitti nimin isa san harka qabaddu deem isa dura inumaatu nama gaarii ta'e si jibbee si biraa deemi nama inni si jaalate aboo miyyuu masan naa deebisa yaa bunaatu itti balleessa jee nam inni si jaalate si kadhateetiin akka inni si deebu ta'e nama jabduu ta'e nama jannoo qabu ta'e dhalaan akka dhiiraa ta'uu dandeetti dhiira caalaa ta'e dhalaa maqaan dhalaa ta'a hojiin isii akka dhiiraa ta'e dhalaa jagna ta'e wallaa ta'e jabaadhu waan biyya baateef jabaadhu galmangaadhu dalagadhu maallaqitee walii qaqqabadhu lafa bitadhu biyya ta'e saniiti irra jaaradhu mana ajaa'ibaa kana mana bulokkoottan ijaaru yetteen cinqamii manuma dhokkee kana jaaradhu qalama isaa dibsiisiif yoo feete liishoo keessa galchi ilaal akka ajaa'ibaa kanatti waan silaa biyya arabaati keessa teetteetti goggodhatu kana hunda meeshaatti biti zanaa godhiiti umrii tante waan dalaydee dhiira nyaachistu san walii qabadhu booni kabaja keetii waggaa 4 taate sanii ol taate ka'ee biyya keetti gali wallahi wabilla kabajaan makiinaa meeqa tarreessee si fuudha namichi dhufa balbalatti kaati firra quban qab biyya gurguddoo keessaa fadhela si fuudha asitti garuu intalayda mana madaamitti hudduu salliixa si baasteetuma kaatee dalayde itti fidda inni sirraa fuudhee taan kiraa kafalee taan nyaatee taan dhalaan fidee taan dhalaa majjaana guutee bajanajjanee ji'arraa gaafate dhuftu hin jirtu birrii isa qallabda gaamana teessifte isa sangaa masqalaa godhu edda maal godhu edda qaluu edda gabbistee balsii godha hunoo inni kam akkasi gabbistee gaaf kan dhalaa taan barbaada ta'e masani
maal abbaa keetii maaltu akkasi godhe imaraatte moo fayyaan qabdu tana mayaa yaaduu dadhabde maallaqa dhiira nyaachisu san ati walirraan kaayyattu inumaatu bar dalaydee aruuzatti gootee moo zanaa gootee gurbaa boonsitee mucaan maal ta'uu dhabe birrii shanitiin dabaluun asii dhufee jaaketta diratee mizee itti dirtee warra dhiiraaf warra dhalaa isa addaraasha kareessitee beelloo kareessitee isaa maaliiti kan hunda maaliif ofirra kasheessita kasi jaalate gabbareessi haa fuudhu gabbareessi haa fuudhu aruuzallee maallaqa isaatiin si haa godhu maaltu si maraachaati si galtee shamarran biyya kana shamarran kaayiroo dhiirti kaayiroo akkana jettanii maqaan balleessina isini harakkoo qabu dhiirti dhuftee mana madaamiti gadi si baaftee maallaqa sirraa fuute situ ka'ee itti fide dalagee dhiirti sitti haasoyte malee maallaqa hishateetiin fuun dhiirti sitti haasoftee hoddoo siin jette maa dhayxa maallaqa as kenne yoo siin jette maa kennita haati gaafatu mirga isaati ati itti kenninaan haa fudhatu haa nyaatu ciblik godhe situtti kenni situuf rakisheesse dirqamaa mucaan tumee uleen cafaqeessi harkaan fuudhee fi itti kennite maallaqa Amboota dhiirti kaayiroo kana dalagaan qabdu birri dhiiraan nyaati birri shamarran nyaati jettanii warri biyya kaayiroon jira biyya biraatirlee afaan banuu jirtan if eeggadda warri biyya biraati jettanii odeessitan dhiirti kaayiroo wallahi kabajamtuudha ta kabajaan mana madaam deemte mana nyaataa deemte bakka maxaa madda deemte halkanii guyyaa irriba dhabdee osoo irribni itti mi'aawu akka nu dhalaan dalaynuti dalaydee wallahi wabillaa birrii fiddu meeqaan tan tabiyya kana teettee maatii isaa haadha isaa abbaa isaa gargaaru jettu meeqaan tan nama meeqaan beekamu wallahi laazim viidiyoo kiyya kana keessa nama tokko ka galateeffadhu qaba akka ajaa'ibaatti maqaa isaallee dha'uu baadhu wallahi mucaa halkaniif guyyaa dalagatu nama gaarii katakkaa dalagarraa yoo ba'e akka dhalaatti cinqabu guyyaa 3-4 yoo mana taa'e ka sammuun isaa maraatu sababa dalagaa tokkoon beekamu wallahi nama jabaa wallahi jabaadhu sabboona oromoo jabaadhu dalagadhu kasi baasu dalaga wallahi osoo isin akkasi wali qabamtanii gizee kaan qaawwa fi gizee kaan maaliif shiisha fi maal odeessitan as biyya kana taa'een dalagatee lafa bitatee nama mana ijaaratee jira dhiira keessanii warri dhiira kunninis jechu hin jirta warri baala gallee hin jirta warri nagarree warri maallaqa dhalaa nyaatan baala goota kabajan qabdanisin dhalaan haadhatee obboleettii ta'e osoo obboleettiin ta'e deemtee akkasi dhiiratti dalaydee fidee hin loltaan ati dhiiraa ka isa nyaachistu jettee lolta ati garuu obboleettii namaa akkas godhu jirta waan obboleettii ta'etiin hin jaalanne akkamitti obboleettii namaatirraa nyaattu warri immoo kabaja qabdan ka mana madaam dalaydanii seeraan maallaqa walii qabatanii waan hunda godhachuu jirtan kabajaan isinii qabu hedduu wallahi kun ol ka'eetiin kabaja isinii galcha dhugaa rabbi wallahi laazim warra biyya arabaa biraa taa'ee biyya awurooppaa biraa taa'ee dhiira kaayiroo warra birrii dhalaa nyaatu jee maqaan balleessisu isin warri deemtanii dalagan birrii dhalaa bartanii dhalaa hedduu biyya meeqarraa biyya hedduurraa xalabattanii maallaqa doolaaraan isinitti ergiti tuu immoo as keessa teettee waan madaamin itti kanate fiddee isin nyaachisti isintu dhiira nagaa jirtu ta nagaan dalagatu maqaa nyaatu jira irra caalaan immoo kabajamtuun hedduu jira warri biyya alaa teettanii dhiira kaayiroo arrabsitan maqaan hin balleessina rabbiin isinitti haaru kabajamtuu jira as keessa shamarran illee kabajamtuu jira tadeemtee dalagattee maallaqee fi nama tokkotti hin kenne fedhii isiitiin nama rakkate yoo jiraata hayyee gargaaruu rakkoon qabu obboleessichi ka rakkate yoo jiraata haa gargaartu hin gargaaraanis yoo taate garuu ka taa'ee harka dhiqatee mana taa'ee biyyeen isaa nyaatu taa'ee na eeggatutti shilingiin kan ammas dhiira na fuudhu dhufte yoo taate dhageeffadhu warri viidiyoo kana tasa dhageeffatan namni na fuudhuuf yaada qabdan kana jaalattanillee yoo jiraate jiraachuu maltan sini galtee wallaahi wabillaahi namni birrii na gaafatte birrii 5 narraan argattu obbolummaa yoo rakkattee cinqe keessa jiraate siin gargaara sidhiisi abbaa fedhe ka biraatu nan gargaara garuu ishii fuudheetiin birrii irraa nyaadha kaayiroo keessatti yoo jette siixan foo wallaahi wabillaahi hin argitu birrii 5 cinaan cabxu sittiin kannua birrii 5 yoo na jaalatte kabajaan maatii kiyyatti ergattee yoo si jaaladhe sanuu yoo si jaalal ati na jaalachuu osoo hin ta'in ati qofti osoo hin ta'in anis yoo si jaalal atis na jaalatte anis yoo si jaalal kabajaan maatii kiyyatti ergattee yoo na fuute an haadha manaa teeti dandeettee yoo na jiraachiste si wajjin hin jiraadha yoo na jiraachisuu hin dandeessi si biraa hin deemu si jiraachisuufi miti kan akkasitti heerumu haa ati na jiraachiftuuf malee an jaartii teeti malee jaarsa keetii miti an dhalaadha malee dhiiraa miti si galtee birrii tiyya walii qabachuuf yoo na feete nan argattu an akka dhalaa taanetii miti laa sammuu guyyatti likkii fitti hima kaayyoo biyyaa baheef hin qaba maatii kiyya gargaaruuf hin dhufe mataa kiyya jijjiiruuf hin dhufe
أما سكسومان قولوا جرا والله وبالله بريشان إيرتي كنين بيكو أما سنكن إيرا مالك أنا جالت أنا قد يبسي مالك أنا جالتي نرى نركتو جالة لغايونا قباتي أنيس جالة لغاسي قبادي ستين إيرو منا فوتا أمتي garuu maallaqa nas fuutee awwaameeq antaha sitti heerumee jaartii teeti gara galee maallaqa kayyallee fudhatteetiin akka feeten goote biyyateetiitu waan feeten godhatte feetu asitti dhalaa meeqanna irratti jana jantee maan nagoote ani san booda aaree koloroksii dhuga maaliin dhugu bismillah isii hunjaal dhuga akkasiisan waay narraan eegii waan akkasii warri dhiira warri na jaalachuutti jiraatan taatanillee yookaan na jaalatanii roo jiraat birrii shanta cinaa cabdu sinitti kan wallaahi wabillahi kakadheetiin jira kana beetanis likkin na beeta dhiiratti maallaqan kanima hin sobamula hin sobamuun jee bar ati maali yoo si dhabe kabiraa kasi caaluun naa dhufaa bar yookaan ati irraa quban qabdu kasi caaluun na jaalachuu jirata ankaayyoo kiyyaaf jedhee yoo dhiise malee tana beekuu qabda firratti way eega kana taateef uga maali wanni isin dhalaa maallaqaan bittaniif ati jaarsa kiyya yoo taate jaarsa kiyya malee way an shaqaalaateeti ati na dalaysifatu na fuute wanti ati na fuutuuf na dalaysifattee kontiraata na kennattee birrii tiyya nyaatuufi an kontiraata sii dalaguu hin dhaqqabu abbaa kiyya an sii dalagii ati na nyaachuu hin dhaqqabu ani nyaadhadhu garaa kiyya maallaqa tan anaaf fide maallaqa tan anaatu waarraa qaba ati wanta kaangoo takka irraan qabdu ati teetirraa angoo qabdu feetu dalagadhuu fi jekkam fide sanitti deem dalagadhu atillee dhiiraanis dhalaadha akka seeraattillee akka waa hundaattillee dhiiraa dalagee dhala nyaata mal dhalaan dalagee dhiira nyaachatu akkam jedhan inumaatu warri takka bar'ee biyya teenyatti dhalaanumaatu jiraachisa amma biyya kaayiroo kana dhufneetiin akkanumatti ifiifuu dalagaa hin qabnu jedhiin kadeemee dalagatu meeqaa jira dalagaa hin qabnu je ifii dalaga barbaadutitti ciiftee nyaatuu barte ciqilfattee qamaatee maal jettee shiishaan dhugdee achi deemtee qaawwarra deemtee dhiira kanaa fi dhalaa kana waliin laayitte baalage kabiraa dhaluma biraatti tabadda warra itti tabachuu baratan narraan argatta kafeete na jaaladhu mirga qabdaa mirga guutuu yoo ati naa taate anis si jaaladha yoo naan ta'in garuu si jalaan dubbadhu eegaa naan taane maal godhuu siin jaaladha jee si kijiba ifiifuu yoo barbaachisaa ta'e afaan guutuu siin jaaladhu jee siin yeroo an siime sana hoggasuma na jibbiita biraa jaaladhu sillee tasi jaalatu hedduu jira ati na jaalatte taata akka tiyyaa meeqaan tan akka tiyyaa maal boo tana caaltu qaqqashtii babbareedduu meeqaan jira tasi jaalattu ishii jaaladhu ifii ol hin deemin osoo tuun asiin huccuu qabdee sitti rarraatu na biran dhufin safuun intala sanii ana bira gizee dhufte sitti dalayti waan jaalalti nama biraa si duuba jirtu an si jaalachuu hin danda'u rabbiin ana keessan safuu san si kafala saniif uf duuba deebi karaa irra dhufte irra deebi ani hin dhaqqabu waan akkasii jaalala dhugaatii yoo naa dhufte kabaji yoo naaf qabaate maatii kiyyoo naa kabajje namummaa kiyyoo naa kabajje dubartummaa kiyyoo naa kabajje siin jaaladha na jaalatta wal fuuna wajji jiraan garuu maallaqa narraan feetu anis jireenya mataa kiyyaan hin fedha atis hin feeta anis mataa kiyyatti waan akka dhalaa ta'uu kiyyaatti waan narraa eegamu nan godha ka dalagadhu atis akka dhiiraatitti waan dhiirti mul'is aboo dhiira jechuun bar jaartii godhattee algarra wajji ol baatee rafuu miti dhiira jechuun waan dhiirti goote godhuudha boo mul'isuu qabda dhiirti boo hojii rafuu qofa faayidaan dhiira jechuun waan dhiirti gootu hunda addunyaa tana gubbaa lolee lola yeroo zabana rasuula sallallahu alaihi wasallam lolee lola meeqa ashannafeetiin kagale dhiira kakka keetii garuu atillee isaan wajji dhiira jedhamta amma kaalid kakka keetiiti boo jigalti aliyyi kakka keetiiti umal alfaaruq faa kakka keetiiti jigalti garuu maqaan walitti isin qabe malee faayidaan qabdan warri biyya arabaa jirtan kun hundi kaysanu ka dalagatu malee warri hin dalagan asii kaayiroo tanaaf suudii kana warri maqaan nu nyaatu jiru warri biyyaa gizee waan tana dhagee maqaan nu badee sinigalte anis dhala hojii walitti herregam atis dhiira hojii walitti herregam garuu hojiin keetiif hojiin isaa tokkoom hojiin kiyyaaf hojiin isaanii tokkoom sigalee wanniin isinidhaam warri dhiiraallee rabbi sodaadha amma dura waan balleessitaniif rabbi kadhadha ta amma booda intala takka yoo jaalattan karaa halaalaatiin odoo isiin mataan isii maraatee kolorofsii biran ga'in nikaa dhadha hojii jiraadha intala tana hin jaalattan taanan intala waan sin jaaladhu duraanuu sobaan sitti dhiyaadhe nageetti deem kasii ta'u laalladhu jee wallaahi wabillahi kun kabajaadha jaalala ajaa'ibaati kun
dhugaa habajan talasanii qabda akka deebiitti kanneen atis taadhala mucaa wal jaaladhu yoo inni si jaalate laali firra yoo siinteen dhiisi firra yoo siite ni kaana godhu jeen osoo bakka biraa wajjin ga'een duratti osoo karaa cirachuu osoo ta'e karaa cirachuu osoo ta'e osoo bakka karaa cirachuu saniin ga'een duratti ni kaadhadhu walitti dhufi jaarsa kaati siitaa hojii jira siituu baattu kolorisii dhugin nagee ambiraa deem isa dabdu kabiraa meeqaa jira subhaanallah sagal heerumeeti sagalee dhiiraa bare jetti jedhan dhala tokko rabbiin siin hin qaban si tokko siituu baatee biraa deemte kabiraa heerumuu safuu miti salphina hin qabu akkatti koloroksii dhuganii addunyaa beeksisuu kanas salphina qaba salphanneerra maqaan kennan jiru wallahi salphanneerra nutti nafne wallah kabajaan nurraa bu'e wallah ijibbamne wallah dhalaa kaayiroo mucaan maqaa nutti baasanii dhiira kaayiroo jaan ammallee maqaa isin baasanii mucaa tokkicha bushxii kanaaf jecha wallah mucaa tokkicha kabaja dhalaaf hin qabne haadha isaatiif hin qabne obboleettii isaatiif hin qabne kana jecha burkun fuudhullee intala fuudhallee akkanuma godha si jammar mucaa akkanaa irraa fagaadha wallah irraa fagaadha dhiira akkanaa siin ta'u karra intala san akkana godhe sillee boro akkanaa si godha maasii fayyada maasii godha dhiisi jibbi yaa fatiyaati du'aayin si godha wallahi wabila rabbiin mucaa akkana si godhe kan onneeti akka isaa baase boo dhiirati firraa quban qabne maashaallah ajaa'iba laal inumaa tokko kaayiroo kasa deemteeti dalaydee nyaachiftuu miti bar ka achii biyya alaarraa si fudhatee achitti kabajaadha kaadha manaa tante si godhatee ilmoo dhaltee atamma sa'a hana sa'a ilmoo dhaltee ilmoo ta'e guddifattu jirta malee sa'a mana madaam deemteetiin dhiiratti dalayduun jirtu fatiyaati والله ربي دير أجائبا ما شاء الله شيخ الله لك القرآن ساتر رانكات كإفيفو سيغورسي سيما كان وان شيطان سيسيني كان سيدغتيسي دعائي سيغودي برسيك أجيلتي إفيفو أدي مؤمن أجائبا كان تاتي الله حجابة فولتي دتي أسباتي بو آنين غاف دروا أكستي أنا كنو الحمد لله سوا أبا مراخ يا جيرا مجدي نما سينا سن أكا سيناتي غيار رافي خلي خانا دوبت ربي سيهاتاسي والله وبالله ترمان دعائي سيغودا حبيبتي تيك والله إذا كفا متنوتي شمران أورومو هنده كاينا أورومو كفا سنتي شمران مسلمان هنده كاينا ربي مبو ديرا خرا ربي ترى نغورس خرا ربي ترى نكاو كبدي تينيا إرنو ترى يونو إسامينس ديفما نغافتي كماتي كينيا جالة خانو لكن نجالة كدبرتما كينا نجالة ربي نواكل والله أنا اللي ربي ككسينا هاكل غيرو بشتي مالك أنا الرانياتو في أسين نتبتشو ديمتو ربي نتين كنن والله دعائنا أقول أوري سغليك يكن دغيتا دعائي أجايبها تنام فدا والله مالي في وربين تولش بالي وني تولتو تكنجر هيرين قود ربيتي أتي مال جالتا مي مراتا أولي خديرا فكدلالي يو ربي نيري كيسا لما والكيسا قودا كيسا كاي إنو ممجاسا نرغت إنو ممجيوسا نرغت سابقا دا واني هندي ربي سبب فيدا أكنا تي تيكو بودا اللي وان أكنا وهند وانا ممجيون دوران جالتو في أدبه في كل رسي رغو مال جتون كنو هندي ربو مراتا سنغلتي ربي كيا وافي هنداو سبب مالين فيدو فتنة أدوني تو فتنة تنا ربين جلا سيهاباسو نوندا جلا نوهاباسو ربين وهاكا جلتو كرا في جالة ترى نوهاكاو جالا الحرام ربين نتاجيسو جالا الحلال خيري جالا